Ammaa hin feenuma isaanii onneen teenya nama tokko qofaaf uumamti, nama lama sadi anaaf sirri na jiraachisni tokko fuudha. Amma amma baala keessa wanni baay'een diinii rabbii kana waan takattalaniif ishiin jedhu. Nuti diin rabbiin kataattalu, nuti kataattallaa bara maal jechuu si jedhe waan jecha rabbi jedhu kana tagmaranii. Nutis ni beeknaa bara wayii Namni maal ta'e jedhamu. Mormitti hin jirru, wallaahi san beekuu dinneeti miti bar, garuu hin tahuu wanni isin jechu jiru hin tahu. Sababa rabbiin garuu afuran jabeef beekaati. Maaliif? Doktor Zaakir hin caqastee, Doktor Zaakir waa'ee afurii irratti caqasee, anamma Doktor Zaakir hin caqasee. Caqaseetiin jiree. Akka inni jedhutti inni nama addunyaa kana dhiira irra shamaratu irra baay'ata. Shamarraatu irra baay'ataa jee, dhiirarra shamaraatu irra heddummaataa jee. Heddummaataa jee. Amma for example namni Faransaa kana keessa dhiira irra shamarri miiliyoona 5 oltu jaarsa lafee ta'a. Jarmaniillee akkas. Biyyaan daandii si galee. Itoophiyaallee silaa lakkaa'an shamarruma irra baata. Dhiirri waraana deemee du'a. Waa hedduu du'a. Baara karaa riskii isaa sosoqatu deemu dhuma. Si galee sababa kana kana shamarri irra baay'atu danda'a. Rabbi gaafa afurayyame ammoo amma addunyaa kanarra nama dhibbaa fi shamara 100 fi dhiira 50 jira jenne. Dhiirri 50 kuni shamara 50 fuudhaa jenne. Shamara 50 ammoo jaarsa malee lafatti hafti. Are shamara 50 sana jaarsa malee lafatti haftee jirti, ati heerumtee mana keessan keessa buleen lama jirtan. Ati heerumtee obboleettiin tante hin heerumtu, dhiisiteetti jechuudha. Waan takka malee. Maaliif ati nayyamtu jechuudha. Akkasiin irratti uumamu. Soo rabbiin kana laalee dhiira shamarratti irra waa taane afurayya. Ati gaafa ati heerumtee obboleettiin ta'e manatti akkasitti hin dhagahamu si waa takka bakka dhiirri 50 fuula 50 shamarran 50 jaarsa malee lafatti hafti. Gaafa jaarsa malee lafatti hafte kan ammoo shamarran tuna keessaa shamarran kun miira qabdu, simmeetii qabdu, waa hedduu ta'uu dandeetti. Sani maal keessa seenti dhiirri biraatti taphatu gara guntaanetti deemuu danda'a. Zinaa dalaguu waan hedduu godhuu danda'a. Si galee yoo obboleettiin ta'e tun heeruma malee zinaa dalaguus yoo yemmoo jaarsa keessanitti heerumus, jaarsa namni shamarri hafte tun jaarsa keessanitti jaarsi kee lama godhatee fuudhee zinaa sana irraa hambisuu. Haya, jaarsa kiyyaa fuudhu. That's it. Rabbiin kana laalee kan si galee shamarran lafa dhabtu sun zinaa hin dalagne gara biratti akka wannan jenne si galee nam yagiddi warri hafan sun obboleettii ta'e ta'uu qaban. Silaa hubatanii rabbiin kun waa malee waan tokko rayyamu. Wallaahi nu caala beeka rabbiin amma waan maraa maaliif akkana goote akkas goote miti. Amma biyya kana keessatti, biyya Faransaay keessatti dhalaan miiliyoona 5 namni martuu ol fuudhee jira, dhalaan miiliyoona 5tu lafatti hafa. Miiliyoona 5n kun zinaa waan arge waliin, nama arge waliin, dhiira warri waliin ciistii, waa hedduu leetii bultiin godhattu. Meeshaa miiliyoona 5, dhalaan miiliyoona 5 jechuun waan xiqqaa miti. Miiliyoona 5 guutuu. Wallaahi waa Faransa qofa ta'e miiliyoona 4 5 miiliyoona akkas biyya bara fayyuu akkas jira. Silaa ammoo lama fuudhaa tana seerummaan addunyaa kun iyyuu seera shari'aa kana bulanii akkasii hayyamanii shamarran takka lafa taftee, shamarran takka zinaa hin dalagdu, shamarran takka bakka argetti maal hin godhu. Dimokiraasii jedhanii tarabbi hayyame caala ofii beeknu jedhanii hin. Bakka shari'aan teenya bareedduu danaan jeefa. Shari'aan obboleessa waan rabbi fide, waan quraana keessatti rabbi fide miti. Rabbiin waan wanni san Bareeddu. Bareeddu shari'aan teenya. Saama kana si jedhee. እና እንደዛ ነው akkas jenne maraafu. Waan gaarii naa himte, waan bareeda naa himte, garuu Rabbiin godini yeroo amma jirru tana keessa wayi dhiirti akka amma jaansanii dhabamte. An tokkicha kiyya heerumeetumaan ta'a baleetiin kiyyaas tokkicha si haa heerumtu. Eegas booda gaafa gaafni san dhufe gaafsa waliif ni qoonna. Amma garuu waliif qoonne hayantu attan. Waan badii tiyyaa usee usee useetumaan fi buqqaasa gaan kara cabxeenaa yaatu. Wallaahi wallaahi. Kara cabxeenaa yaatu maaliif booda fitti usee ee obboleettiin tiyyaas gaafni sanaa gahu gaafa akkasi dhalaa fi dhiirti lafarraa dhabamtee haa qaaloyte san haa gahu. Amma garuu dhiirti guutu dhalaan guutu waan ta'eef ani tokkicha kiyyeefuma kiyyaa fi onneen tiyya nama tokko qofaaf taate nama lamaaf hin qoodamtu waan taateef. Gaafa sana osoo taane maal amma amma sa'a ammaa keessa jiru kana shamarran osoo dhiira malee heerumin manatti hafan meeqa jira? Shamarran dhiira malee osoo hin heerumin manatti hafan sa'a ammati keessa jirtu Itoophiyaa san keessatti meeqa jira? Maal? Taati Kan ni jira. Wayi jibba wayi dhabaniiti duuba guutuudha wayi dhabaniiti. Wallaahi billaahi kana dhumee hafan. Dhabanii hafanii aboo dhabanii haaf hin jiru. Ani amma yoo niin heeruma jee boru ganamaan heerumaa taa'e adabadhu. Ati heerumuu hin dandeettaa? Garuu ammoo kan heerumne hin jira akkuma sana. Maaliif miknaata dhiirti dhabamtee osoo Walqixaa miti dhiiraaf shamarri walqixaa miti. Walqixxummaa miti ibsishaa wanta kan siif hima. Dhiirti dhalaatu dhalaa fi dhiira tanaatu osoo maratan osoo maratanii mirraaciin isaanii wal qunnamuu dhabe. Si gala? Mirraaci isaanii wal qunnamuu dhabe malee isinis nama biroo maratti innis nama biroo marata. Wal qarqabuu jetti. Wal qarqabuu jechuudha. Ay masalani natti hin fakkaatu. Zanaa godhe akkasuma. Ati amma dhugaas makiinaa baasa baasa takka ati nama Finfinnee jirta? Moo Adaama? Finfinneen jira. Baasni jira baasa takka keessa of seenuti baasa takka namni tokko tokko duuti. Dhiira keessa irra guddaa irra guutee baasan keessa jira moo shamarratti irra jira laal maal godhu akkasuma keessa. Ni yaadadhaa qoy. Ma Wallahi yaada meeqa na jirta wallahi laazim akka hojii teeti yaada meeqa bakka dhibba takkaan dhaku jira warra yaadan gisee xiqqaan akka xiqqaate. Of course wallahi. Maal godhaa fagoo fagoo sin oofuu bara maal godha taaksii ma yaabbadhu taaksii ma keessa dhaqi taaksii kana taaksii ma keessatti shamara irra guddoo marii irra guddaa kan takka keessa jiru maal godhu baasa dhaqi. Yalla maal gochuu bakka katamaa guddaa bakka guddaa illee uumama xiqqoo irraa fakkeenya fudhatuu dandeenya.